Wallaahi guyyaa tokko Makkatal Mukarramaa keessatti taa'eetin boo'e. Nama tokko aalima Bangalaadishii dhufe tokko saahiba kiyya waliin teenyetoo diinii Rabbii kana wal maryannuuti sheeyni akkanuma millatee nama tokko arke jechu. Nama kuunno achi gartee hunda kunoo ka'abaa sanatti salaatu kana gartaa je'e. Ee arkeen je'een. Namni kaan hin salaata, kaan hin boo'a, kaan hin qara'a, kaan ilmii barataami. Arge kunoo kanaa mitiin je'een. Namni kun ollaa kiyya Bangalaadeshitti je'e. Halkan Rabbii Qur'aana khattamu malee hin bulu, ammallee Qur'aana khattamu malee gad taa'u hin deemu je'een namni kun aaduma isaatiyu. Halkan Rabbii guutuu Qur'aana Rabbii juzii 30n salaataa bula jechuu. Halkan Rabbii khattamaa bula jechuu. Mee aniif ati eessatti dandeenya waan akkanaa kana? Yoo haala gaarii Rabbi sii kennee itti dhaqqabde malee. Rabbi haala gaarii nu haa kennu obboleeyyan iimaanaa. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu salaam inna ar-rajula al-muslima al-musaddad gurbaan Rabbi isa qajeelche intalti Rabbi isa qajeelche eegartee la yudriku darajata as-sawwaami al-qawwaami bi aayaatillaah Aayata Rabbii guddaatiin darajaa nama dhaabbataa bulee Qur'aana Rabbii qara'aa bulee san dhaqqabda. Nama guyyaa soomanaa oole dhaqqabda. Maaliin dhaqqabda jennaan likarami dariibatihi wa sijiyyatihi haala gaarii fi amala gaarii Rabbi sii kennee irratti jabaachuudhaan agartee milkooftaa beekkadhu jee. Wa husni khuluqihi haala gaarii qabaachuudhaan.